بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالكمال المتوحد بصفات الجلال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعالى عن الأنداد والامتثال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي فضله ربه لما تميز به من شريف الخصال، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أهل الأتباع والامتثال. أما بعد، الله يا الله، الله رب العالمين ترارم يا مؤتي زلالمي. الله يا الله، الله رب العالمين ترارم يا مؤتي زلالمي. الحمد لله ملك الديان، شكرين كيدي يا ربي الله يا رحماني. حركان الراقب دي وكانو كينياني، ولتنو في الدي كنو جرينياني. السلام عليكم يا جماعة إخواني، يا لا إله إلا الله انتم تكيسني. كم فقوس كان ديهوس كان رقيسني. بقى ربنا الرانق عمري كيسني، ميك الدنيا الراق لكنا كيسني. ربي سني فدير سمري كيسني، سني فكجيل جرينيا كيسني. إن شاء الله مراد أزني كيسني، إزني رب العالمين وترارمي يا مؤتي زلالمي. غرا يادك يا تنجني سنجزا من أرجع فدا والنرجع سيسا. Ini nama nak kan jeru adisa, karena avega aturan umani kalesa, akati tifatan tarika to desa, meto kondu bada wahijara kesa, kalbin nada kaya jama polesa, sena dira rabbi ko to wang kalesa, jaradin Islama babali segesa, ajaib rubata me dumne kesa, sena to konna ke rodio kesa, muja ajaiba tabi'u kesa, kanumre sa waga kuda turba kesa, ada Enyu kalbe ravenu damaisa, rabinu adamaisu iribakana kesa, akasena garyo jenu akakalesa. Nugargarin dandesa ya Rabbi ya Rahimi, nutararami ya Mu'ti zalalami. Silas dubina fani kunna mandibu, amu mandandahu dubbachu undadabu, amas nanu desa sena khairi gabu. Gurradu bela emen wa kallabu, tarikni muslima sila duman kabu. Jara minda gari rabbi bera kabu, jara kabadini bakauda tidabu, jaral kani kuya dini daftabu, kani maluma jannata aku bakabu, jara kanu maftabu, fi layli walayami nutararami ya Mu'ti zalalami. Sena bareda ko ne baye daga tabe, zabana islamumma ke sabal ifami, ummata ilahi jannata afqadime mal fakata aturana lalanu meme. Imamul Jawzi tunu katabe deme, kitab sifatu safwa kan jedame bekame, ya jarwa bektan barbada dame. Silas kitab ni kamo jerayom dabame, wan imam ni mujahida to koime, kan jihad ke satu lululome. أبا كدام دا رجال بكمي بيت الله الحرام دقنا فتمي واي ما دبتمي هذا كيف نفامين نترارمي يا مؤتي زلالمي. الله يا الله، الله رب العالمين نترارمي يا مؤتي زلالمي. أبا كدام ابن شامي مكانسا أمنيتي يا هيدا كير فوزا دراكو بقى بني بكانو روزا إسا فتني أكاتا سوچي waggaa dheeraa turte talula jihaada keessa, kuffaara cabsite biyya meeqa keessa, nutti waan rabbiin si agarsiise keessa, irra caalaa dubbii waan si dhibe keessa, dhaggeeffachuuf gootanii bayti rabbii keessa. Oo yaa Allah jedhe yaa obboleessa, ajaa'iba rabbiin na agarsiise keessa. Na dhagahaa jedhe jaarsaa dargaggeessa, gaaf tokkotu lola deemnu Shaamiin keessa, laga Ifraaxis keenya biyya Iraaq keessa, diinaan bulle magaalattii tokko keessa, Riqaawaa jedhamti sifa mallateessa, seenaa hundumaa keessa, yaadannoo kulla yawmii nutararami ya Mu'ti zalalami. Sababni nu duuluuf baane gaafa sana, amri jihaadaatu jedhuun nutti dhufnaan, kuffaarri musliimarraa biyya fudhannaan, biyya addarraa wal waammattee fufnaan, nus qophoofne kaane amriin nutti dhufnaan, eenyuun rafee bula muslimni miidhamnaan, walitti dirmachuuf rakkoon tokko dhufnaan, wal qindeesse jundi rabbal aalamiina.
qalbiin dhagahaa yaa jamaa mu'mina taabi'oota keessaa waa'ee seenaa kana ulamaarraan dhaga'eeroo dhiyoo kana ajaa'iba dubbannaan anis ummataaf himee nutti araaramii mootii zalaalamii jedhe abuu qudaamaan kunoo riqaa gahe waraana qubsiisee biyya keessa ga'e daawaan godhe masjiida hundarra naannee bakka hundattuu fadli jihaada anaasa'e waanuma ilaahiin qur'aanaan nu kaa'e akka ardiin jihaada lafa qabaate bakka lubbuu foriin gurgurtaaf qophaa'e hizbii rabbiif jundii shayxaana addaan ba'e jedhee dandammeessee ammumaan danda'e galaa mujaahidaas funaanee amma ta'e waasiirratu jedhu halkan dukkanaa'e manaan buluu dhageen cufadhee gattaa'e halkan namni dhufee ulaanatti da'e yaaduullee dandeenye eenyuun akka ta'e namni nasii beeku waan hin jirre ta'e fateenyu jedhee taan gaafadhe baate sagalee dubartii irraan bane ka'e kan ijaamni ni qaamni si guutuu ta'e yaa gabrittiin rabbii maal geetu waa ta'e jedheen gaafadhe aaye marakate naayimii nutti araaramii mootii zalaalamii carqii wayiitti waan ta'e godhoonfatte xalayaa wayiis barreessite baadhatti abaa qudaamaan si'ii jettee na gaafatte eeyyana jennaan lachuunatti kennite achiin bu'aa karaa dhufte irra deebite gattaa'een xalayaa si dubbise waan taate abaa qudaamaa daawwaanati gootee dhagahe hundumaa waanati dubbatte mujaahidaaf galaan kennuun na beejette waan hanguma achuuf dhabee garaan na gubate rifeensa mataan qaba kan baay'ee dheerate baay'ee waan an jaalluuf ofirraa kukkute walitti fufeetan fide funyoo isaati farda keessan ittiin hidhadhaa jedheeti akka dirree jihaadha na dhaqqabutti rabbi yoo na arge farda keessan irratti akka nisan beekoon araaramutti jannatan qajeelaa kana kennutti hunda mujaahidootaatti ergaa gootti نائمين الترارم يا موته زلالمي الله يا الله الله رب العالمين الترارم يا موته زلالمي جري أبو قدامان دبي ذاتي فوفي مجاهد نفجرين كينيا يا دفي قرين القليل دابت يوم رفي subii salaanee kaanee adeemsitti fufee xiqqoo dhuma deemnee achumaan lafti fee mucaan tokko dugduubarraa nutti dhufee yaa abbaa qudaamaa jechaas gulufee alaalaa nawaamaa fardaan hordofee mee dubbisnaan jennaanan dudduubatta fee yoo na bira ga'uutu fi gurufe fuulli isaa mul'atuuf haguuggatee dhufe seenaa kana gabaabseen keessa gulufee hammin himuu danda'amu manaa efe malee wanti manu baay'eetti irraafe taarikni kun eenyu manatti dhufe kanaaf jichitee hafe seenaan gaariin akkamiin taraaramee mootii zalaalamii na argee gammadee erga na bira ga'e alhamdulillaahi jedhe kan hin sii wal ga'e maal barbaadda jedhee tangaafadhee ka'e si wajjin jihaada dhaqoofan qophaa'ee utuun sin argine an silaashine galata ilaahii kan waliin nu ga'e deebiseen gaafadhe yoomin akkase fuula kee na agarsiisi umriin kee ga'e nu wajjiniin dhayta yoomni kee danda'e ni deebita yoomriin kee geenyete jedhee tani taasa'e akkaataa kee na himii nutti araaramii mootii zalaalamii wayitani aguugi fuudhu fuula isaarraa ijoollee natti ta'e tasa isaa barra umrii isaan gaafadhe meeqa keesseerra umriin koo 17 gahee mataarra deebisee tan gaaffii dhiyeesseef durarra abbaan kee lubbuudhaan jiramoo duniyaarra abbaan koo shahiidee jiru duniyaarra dubbii rabbiitiin waraana kuffaara tuuloluu shahiidee waggaa gaheerra haati kee hoon jedheen jirti moo duniyaarra alhamdulillaahi isiin jirti har'a deebi'ee qaddamii gammachiisiin dura isii qaddamachuun siif caala hundarra miila isii jalaa jannanni sii jira in argatta rabbiin bira jedhan nabiyyul amiin nutti araaramii yaa mootii zalaalamii yaa abbaa qudaamaa yaa abbaa waraanaa akkamitti haadha koo wallaalti namana mallattoo naa himi ani hin beeku jennaan kadheedha halkan sitti fidatte amaana amma si yaadannee gaafadhee na dhibnaan kan rifeensa mataa sii footee fidde sana mujaahidootatti dhaamatte amaana akkamitti daftee irraanfatte kana
يا الله يا ددالنا اسم مالك تري جدني غفنا نجري والله آتيكو سيسنا اسم نرجنا ندفع سفانا كويا كان جرا أديم ورانا نانجت نرجت جنة أولانا إنو ما ملكوفتا ربي براتنا ربي بجج ببانا ملكاو كلازمين وترارمي أموتي زلالمي Hati kiyya jabaa kakatti rabbitti akkan jihaadarraa fendee binetti aduwwee rabbi akkan bakka dhabsiisutti jettee na gorsite yaa ilma kooti wayituma kuffaaraan dhuftanuu walitti fuulduratti malee hin hafin duubatti jalaa nafi nama bakka dhabsiiftutti lubbuu kee rabbiif gurguri jannatatti inna allaha ashtaraa akkuma jedhetti fedhiin kee akka ta'u gara ilaahitti abbaa keetii wajjin nayite akka wal argitutti wasiila kee wajjin jannata keessatti atis jaraa wajjin jiraachuudha jitti ajaa gosa kanaa himtu khaalikatti jettee na ergite ati kiyya sitti ani sabrii siitiin malee dhumne sitti meenu taraarami amuutii zalaalamii gabaa gaarii dhayitanaan jette qophaa'ee bittaaf gurgurtaadhaaf niyyaa qulqullaa'e shahiidummaa yoo si badhaase ilaahiin yaalma koo araaraa naaf gaddu ilaahi rabbiin araarsi manguddoo naa ta'e jettee na ergite ati koo wallaahi na geggeessuuf baate waan jette dhagahee qooma ofiitti na qabdee ollaalte samaayi rabbii si kadhatte jette yaa ilaahi ati yaa khaaliqa al-ardi was-samaa'i ilma kiyya kana muraadaan naa gahe hadiyaa qopheessee siif erge wallaahi yelibbee maarefiyaa yaa biraa keen kifaayi sitti ergadde kunoo kehoon keeyte qabbaayi abbaadhaaf wasiila isaa biraan naa gahe jannata kee keessa walumaan naa kaaye akkas jettee dhagahe meena fudhadhu deemii nu taraaranii amuutii zalaalamii abbaa gudaamaa wayita dhaggeeffatee ka'oo dubbii haadhasaa yoo mucaan himee ka'u jedhee dhaamsaa yoo dhageesse hundaa'u egaa yaammi koo rabbiin sittaa ta'u na fudhadhu deemii manatti hin deebi'u amri haadha kooti akkam bakkaan ga'u nannuwwini akkam muraada koo gahu inshaa'a rabbunaa muraadaan nu haa gahu maqaama abbaa kooti anis akkan qabu anis shahiide ilma shahiidaa ta'u fedhiin koo jannatatti haaliidha wal ga'u dhaamsa haadha kiyyaas akkam bakkaan ga'u ajaan see guddaadha garaatti hafuun ta'u anis ta'ee milkaa'uudha jundii rabbal aalamiin nu taraarami amuutii zalaalamii allahu yaa allahu allah rabbal aalamiin nu taraarami amuutii zalaalamii umrii kootu uffattee nan oolchi waraanaa qawlii rabbii guutuu kalaama olaanaa qomatti affaseetan jira quraana guluffii fardaatiif darbannaa waraanaa hundaanuu qophaa'een jira amma guyyaa yoonaa yaa abbaa gudaamaa wanta nimeef kana ijoolleedha jettee nan oolchi waraanaa barnamni nutti himaa jiru seenaa kana duree mujaahidaa jechaa waraana gurbaa kana dhiisee adeemuun na dibnaan fuudheen garaa bu'ee bobba'ee nu faana gammadee si aayyaa shaqee mirkaana alnumaan ilaalaa garaa dheeraa kana afaansaa zikriidha yoo garee qur'aana numa tolche rahmaana haala gurbaa kana tabba gaara guddaa booda isaa ol baana irraan gadee jabaasinni boonaan boona namnammasaa jabaatu hin jiru nu faana rabbiif jecha bobbaanaan humna ta'eef rahiimiin uttaraarami amuutii zalaalamii utuu deemnu oollee dheeraadha qara'anii bakka laluuf deemnu tajjidhe aannaani waraana qubsiifne laftinis diinaani deemsaa wajjin sooma ollee dadhabnaani muraasa muraasaan qubanni addaani aftira bilcheessuun dirqama taanaani mucaan nuti seenaa himaa jirru kuniinaan jedhe anarraa kaadima keessani mujaahidaaf aftira qopheessuudhaafani jennaan biyya fagoo deemte dheeraadha karaani biyya fagoo kanaa waan deemteen beekini nu qopheessa taa'in dandeessu jennaani naan jedhe wallaahi waan dadhabneani khidmaa mujaahidaa nawweenaan jennaani bakka tagarsiiseen dhufee taa'eani dhaqee achi ture deebi'uu dhabnaani dhaqii ilaalnaan jedhan maaltee mucaani yeroon dhaqee ilaaluu rafeera gurbaani jidduudhaan hirkannaani fudhatee hirribna akkamiin uttaraarami amuutii zalaalamii allahu yaa allahu allah rabbal aalamiin uttaraarami amuutii zalaalamii
يا جماعة إسلام يا أبو الآخرة نما abdii gaarii qabu rabbiin bira kan inni mallattoo agarsiisu jira seenaa mucaa kana ajaa'iba jira yeroo dhaqee ilaalu hirriba keessa jira arafuun dammaqsuu jedheen hirribarraa bilcheessuun jalqabee inni nu tolcheera inseeqata mucaa yoo ilaalu fuularraa ifaa dhufe fuulli gaayaa gammachuurraa nutu mallaalu caalee kan duraarra sagaalee ol fuudhee kokkolfe boodarraa kolfaan of dammaqsee ka'ee hirribarra rifatee ol ka'ee as dhufee na biraaf tiriinis ka'ee nyaanni hin baane turraan afwannaan jedhee ibidda biratti na agarraan dhufee hojjechuuf jarjarraan nan jedheen hin sardamiin nutti araaramii yaa mootii zalaalamii achiinan gaafadhee waan biraa dhiise hirriba keessa waan isa kofalchiise natti mi waan akkasi gammachiise waan rabbiin kee manaamaa si agarsiise jaan agarte moo gurraa waa dhageesse jennaan nan gaafatiin jedhee narraa dho'ise naaf rabbiin biratti hafuufan dhiise rabbii jedhii naa himi jedheen dirqisiise egaa dhaga'i waan rabbiin na agarsiise manaamaan jannata geesse na agarsiise keessa deeme ilaalee waan quraan odeesse kan ergamaan isaa dhiisaan bayaanse awwaan rabbiin ijaare gabrootaaf qopheesse nama sana argate waan rabbiin milkeesse wallaahi akka qabaaf gatii isaa jabeesse amri isaa jajjabeesse dhaamee filmaan aadamii nutti araaramii yaa mootii zalaalamii ajab khalqa rabbii akka inni guddatu akka inni babbareedu akka inni baay'atu waa badhaase rahmaan waan achi kaayyatu fooqii gosa gosaan jaaramee mul'atu jaalaa tokkoon argee kan kophaa dhaabbatu dhaaba warqee qofaan samiitti ol dhaabbatu akkas jechuun na dhibee waan inni fakkaatu hundarraa kophaadhaa miidhagumni isaatu eenyunuu kan argee waa ofiin qusatu bira ga'ee laalee akkaatuma isaatu ulaasaarra shamarrantu dhadhaabbatu yaa babbareedinaa waan jarrifa fakkaatu hundureef gegeessi wasafuun naan taatu na arganii waa'ee kiyya wal gaafatu natti dhaga'ama waan jarri asaaftu mana mardiyaati jedhanii dubbatu mardiyaan gama taatu waliimmoo beekne kamiin taraaramii yaa mootii zalaalamii baamana mardiyaati erganaan jettanii kamlaata mardiyaan baruun fedhanii tokko kan kophaa dhaabbattu argitanii kan hunduma jaraa jaaltu bareedanii si kana ta'uun dhabu jedheetanii dhaqeetan gaafadhee si mardiyaani la qaadima mardiyaa keessaa tokko ani arguu barbaaddaa jettee na gaafannaani anjennaan kunoo fooqii kana seenee ta'wal argee makluuqa rahmaani fuullisi akka aduu tinatti calanqifnaani yaa Allah khalqitee dhugaani utuu ilaahin koo nan qabne obsaani silaanuman kufaa uf wallaaleetani ammuman ciisettani harkaa ture mana amiin nu taraarame yaa mootii zalaalamii kaatee na simatte hankeessummaa seeti ati naan jette bar jaalallee rabbiiti baguma nagaadhaan har'a dhufte nutti ansiifan qophaa'e ati sookan kooti waytanaa gartuu san hirriba keessatti kanaafan gammadee ife fuulli kooti dubbiina gammachiisu natti dudubbatte gammadeen harka koo hiitadheeysitti rabbiin rakkoo hundaa sirraa fageesseeti naan jette afaaniin yaa jaalallee kooti yeroo gabaabduu tokko si hafe duniyaatti baallamni keenya bor baada dhuhuriitti enaan jennaan hangammachuun daangaa darbinatti boodarra kanaafaan kokkolfe akkasitti akkaaniin hankanneetti isi kadha yaa rahiimii nu taraaramii yaa mootii zalaalamii kanan arge naan jedhe yaaboo kodaamaa naan jennaan handinqee raajii rabbu samaa maasha Allah jedheen bareedaa manaama alhamdulillahi milkiin kee gaarumaa haala kanaan bullee fajrii ganama salaanneeti loluudhaaf qoqophoofne amma hiriira waraanaa ilaale hundumaa baay'eedha waraanni gaafas kumaatamaa wal faana dhaabbataa beekumsaaf firooman akka wal wallaalee walin seene ormaa akka addaa wal beekuu qagamanaa gamaa akka wal gargaaruuf madaan miidhamaan kanaaf firaaf gandaan walitti aanfama
mucaan nuti seenaa himaa jirru amma abbaaf obboleessa firan qabooma namni isa beeku hin jiru anuma yoo miidhame kufee akkamiin fuudhama yaadeetan barbaade hiriira hunduma laaluun kiyya dirqama lollituun jalqabamiin nu taraarami amuti zalaalamii Allahu ya Allahu Allah rabbal alamin nu taraarami amuti zalaalamii tooyadhe hundumaa yoo laalu akkaataa haalamma dubbanneen hiriiraan dhaabbata aaliidhaa fi gandaa walitti dhiyaata gurbaa namni hin beekume isa dhaabbata jedheetan barbaade walakkaa ummata yeroo naqee argu fuuldura dhaabbata dhaqeen harka qabe itti mi'akkaata yaa obboleessa koo fuuldura maal goota ammaan dura takkaa lola loltee beekta loleen beeku naan jennaan ani gaamaaf dura dhaabbatta booda goriin jedheen dudduuba ummata yoo nu hinjifanneef boodarra yoon dhufta yoo nu hinjifatamne sati jalaa baata jedheetti dubbannaan maaf akkas naan jetta atakkam lubbuu godhu har'aa qusatta utuun hin ari'in cifraa kuffaarota nama jahannamaa akkan ta'u feeta mi'a akkam dudduubaa dhaabbadhu naan jetta naan jedhe shabaabichi kaadhimaan jannata ajaa'iba dubbata rabbitu kenneef amiinu taraarami amuutii zalaalamii narkaa gate dubbii akkan hin dubbanne gaaffii na gaafate an deebiin arganne jahannama baqachuudha wanti nuti dhufne kanaaf amrii rabbii bakka hin geenye jenne har'a akkam lubbuu waliidu har'a wal qusanne naan jedhe dubbiinsaa kan tasan kuufamne achiidhaan deebisee an kanaaf hin jenne sababati takka lola loltee hin beekne kanaaf malee sodaa jecha siin hin jenne utumaan dubbii keenyaan xumuranne lolli jalqabame waraanni wal seene fardi jidduu keenya bu'ee addaan baane achiin addaan fagaanne xoorinnet siffaafa amiinu taraarami amuutii zalaalamii utuman beekame waraanni sun ga'e mucaan jidduu kanaan dhaqee dura bu'ee saffee walaarraa lolaafaan bu'e biniyooma akka ammaa himaa jirru ta'e wallaahi lolli sun daangaadha achi ta'e yaa obboleewwan koo baluma tarcha'e gammoojjiidha lafti gubee bidda ta'e seefii qabuu dadhabne gubee nurka bu'e harkaa miilli ciccite qilleensarra ga'e rabbiin qofa targee waan namni gaafas ta'e nama baay'ee dhume eenyu tafase gurbaan dargaggoon sun ajaa'iba ta'e lola irratti cichee hunda dura bu'ee fajriidhaan jalqabne xurii nutti ga'e akka hoollee tollee dhiigni galaana'e galata koofticha mooticha ol ta'e booda injifannee nasriin keenya ta'e erga artiin rabbii reefka qofa ta'e mujaahidni fajrii salaatee ol ga'e madaa barbaaduuf yookaan nama du'e anis mucaa dhabeen barbaaduudhaa ka'e namni isa beeku waan na qofa ta'eef bakka waraanni olee hundarra naanna'e utuman barbaaduun sagalee dhaga'e isaa jedhuun dhaga'e waraanaan waamiinu taraarami amuutii zalaalamii Allahu ya Allahu Allah rabbal aalamiinu taraarami amuutii zalaalamii sagaleen salaalarraa dhaga'ama nama arge fuullee dargaanatti dhaama barbaadaan ergaa jedha bukudaama ajaan itti maddaan addabaana waama yeroon itti dhiyaadde ilaalu isuma yoo laalu qaamasaa hundi waraanama jismiin isaa tokko jiru kayaajama bakkan qabu dhabeen bira taa'e amma fuulli dhiiga biraa hin mul'atu amma fuulli bareedaan sun isaa miti amma yoo laalu garaan koona dadhabe amma of qabuu dadhabeen gadhiisee mimmaan akkan godhu wallaale maaluma naa wayya nama akkas ta'e argeen beeku amma jiruu kiyya fuula isaarraan dhiiga taa'e uffata kiyyaan bar yeroo dubbatu hin fakkaata fayya naan jedhe uffata kee hin balleessiyyaa boleessa kiyya kiyyumaan narraaqi kan koo badu wayya naan jennaan allaalu dadhabe maal wayya injiroo bakki fayyaan injiramee dhume jismiin nu taraarami amuutii zalaalamii alhamdulillahi jedhaa jijjiise kan rabbiin tursiise si walna agarsiise akka wasiyyaadha maddoof na tursiise yaa abbaa kudamaa wasiyyaa koo geessi yaada kootti geessiiti na gammachiisi
rabbiin kee balee fi jiraadhi yaasi akka lola irratti boodatti hin jennesi of dura loluu koo akkuma dhaamsasi akkan itti ajjeefame subachiisi akkasiin amantuu uffata gogeessi yaqiina ta'uusaa bani agarsiisi yoo rabbiin shuhadaa'u ta'a wajjin na hiriirse abbaaf wasiila koottani maaf salaam taasi rabbiinis nan gaddaaf hundaa maanaasi yaammi haala dhayte ganda keenya geesse obboleettii tokkoon qaba amaanaasi isuutuma sossobiitii naasa barsiisi in agartaatu na eeguudhaaf teessi xiqqoo dhareef umriin waggaa 9 geessi manarraa fagaadheen beeku sababasi yeroo mana bayyaa dhufteeti teessi wayita mana jiru qofaa gammachuunsi ana maleen jiru ahliif obboleessi kanaafuu naa jabeessi jirjirtee waatti nimin nu taraarami ammootii zalaalamii waa'ee isii kana wanta sittaasawo baay'ee rifate gaafa abbaa waan keenya dhufu anatti sabartee teesse waa hundaa'u utuu akkasitti tasa manaan ba'u ammaan dura yeroo manaa deemuu ka'u hin fagaatin naan jetti rabbiin sitta ta'u na kadhatti akkan daddafee deebi'u dhaabbattee na eegdi amma nollee bi'u kanaaf suuta jedhee hubachiisu hundaa'u dheengaddas gaafan ba'u waatti dhibnee kalaamii nu taraarami ammootii zalaalamii yaa jamaa mucaan akkana naan dubbatu jismiin bakki fayyaa waa tokko mul'atu waa'ee obboleetti isaa deddeebee dhaamatu naan jedhe wayita mana keenyatti dhiyaattu isiinuu na eegdi balbalaan dhabamtu akhiraa deemuu koos duratti hin dubbattu dura akka waan gaariidhaan gammachiiftu sanboodha akkasiin nan eegne ka jettuun akkasiin bakka koo haalee qabuufattu siin jedhe tiruun kee innati jaallattu inni si jaallatu jedhiitii naa'imii akkasiin sabartu hanqodaaneen jira lamuuna nagartu wayita wasiyyaasaa dubbatee raawwatu jedhe wal argaan keenya taatu fi jannati na'iimii nu taraarami ammootii zalaalamii wasiyyaa fitannaan booda rafqe ammaa yaammi koonaan jedhe aboo godaamaa wallaahi manaamni koo dhugaa ta'e ammaa irra deddeebi'ee kakatee natti himaa warabbil kaabaa abjuun koo dhuguma mardiyyaan na simachuu dhuftee jirti amma kunoo mataa korraa urgaan ajiibuma akkas jedhaa dhaqee hirkinfate amma achumaa ruhiinsa baatin turre umaa wasiyyaasaa fuudhee riqaa gahe amma obboleettiin akka inni jedhe dhuguma waa'ee obboleessa siyyaafatti nama namni arge jedhuun hin jiru tasuma umriin isiis daa'ima akkuma inni naa himee nun taraarami ammootii zalaalamii gaafattee dadhabdee deemte karaa keessa teessee kan ilaalte ulaa manaa keessa dhabdee ba'uu jalqabdee nama yaa'u keessa eessatti hafe laata biyya hunda keessa bakki inni fagaatee adeeme kuneessa yeroo dhaqee gahuu ganda jaraa keessa akkuma naa garteen gaafatte obboleessa eeggadheen dadhabee meerree nama keessa naan jette bakki isin dhufaa jirtaneessa dabarseen gaafadhee meerraati keessa angaafannaan jirti naan jette mana keessa meeqanii karaa keessa dhaqiitii gannaa waamii nu taraarami ammootii zalaalamii haadhatte nun ergee dhaqxe kanaa waamtu dhufte haati gootaa yoo natti qabbaatu anaa haadhu haadha fakkii namaa taatu kana dhabnee cabnee har'a eessaa baatu sababni muumintoonni dura akkas jabaatu maatii kanaati kan jarrerraa dhalatu haati gurbaa kana wayita siin gabbaatu dhagahaa yaa jamaa maal akka gaafattu gaddamoo gammachuudha wanta tinaa himtu maalitti gammaddaa maal wanti gaddiitu jedhee tan gaafadhe akka addaan na baaftu naan jette ilmi koo kan dura dhaabbatu lola kuffaaraa irratti kan akkaan jabaatu of duratti malee of boodan millatu yoo karaa rabbii irratti shahiide naa himtu hojiin dhugoomseera waan ayaan dubbatu wacdana lallaahi jannata dhuunfatu wanti na gammachiiftu kan kana caalu kamiinu taraarami ammootii zalaalamii akkas jette haadhattiin an jannatattin ergadhe wajjinaa ga'e garuu yoo dubbiin kee faallaa kanaa ta'e ilmi kee dhufeera waan arge
booje wanta ati moodofte yoommoo kana ta'e gaddi kiyya kanaa yoo kanuma ta'e akkas mitiin jedheen dhaggeeffadhe ka'ee gammachuu gaddi ka'ee ergaddaan na ba'e si gammachiisuun dhufe biyya fagoo ka'ee garuu dubbiin faallaa dha'utu warra ta'e hafuusa gammannee gaddina yoo du'e sababan faaminiif waan jannanni ta'e garuu abbaa gudaamaan gammachiise ka'e itti mi'aadhatti itti waan mucaansi ta'e ilmi keetu loluu hunda dura bu'e kuffaaratu cabsu waraanamee du'e kunoo fannisaa yoo shakkite ta'e fuudheen itti kenne ganni gaan bukaa'e uffata wajjin foon ciccite irraa bahe dhiigni irraa coccopha akka waan amma ta'e inni titu dhiigni namni shahiide yoom du'e bal ahyaa'um inda rabbihim wal gahe ati dhageesse jette yaa rabbii ol ta'e ilmi koo waggaa 17 ga'e hadiyyaan siif ergee baga sirka ga'e alhamdulillahi guddinni kee ta'e baguma si wal ga'e yaa ilaala alamiin nu taraarame amooti zalaalamii allahu ya allahu allah rabbal alamiin nu taraarame amooti zalaalamii yeroo nu aadaa wajjin dubbannu walitti obboleettiin xiqqoo nu bira dhaabbatte waa'ee obboleessaa ta'uusaa hubatte akkanitti du'e hunda dhaggeeffatte booda sabrii dhabdee boosee gugubatte uffata keessatti foon ciccite agarte achiin of dadhabdee lafarratti kufte rifattee naasuudhaan onni si dhaabbate hin turre achuma ru'iin keessaa baate haati dhuftee nargaa fuutee mana seente ulaaga cufatte yaa rabbii koo jette annan sabara yooti narraa qeebalte walitti naa qabee jannatatti jette achitti wal arguu rabbii si kadhatte ol seene argaa fuuchu fulaanatti cufte waraannis na dhiisee adeeme fagaate lamuun beekne akka taate dhiisee ta'an achi deeme nu taraarame amooti zalaalamii الله يا الله الله رب العالمين ترارم يا موتي زلالمي الله يا الله الله رب العالمين